Badhaasa ummata Muhammad badhaase sallallahu alayhi wa sallam baatii Ramadaanaati. Gaafii tokko si gaafadha. Namni Ramadaana tokko keessa taa'ee Ramadaana 20, Ramadaana 30, Ramadaana 2, Ramadaana 4 soomuu danda'u ni jira jettee yaadde beektaa? Ramadaanni ayyaaman ma'duudaat, guyyaa qubaan lakkaa'amu. Guyyoota 30 yookiin 29. Wakamaa thabata an rasuulillaahi sallallahu aleyhi wasallam shahraa ciidin laa yanqusaan, baatiin lamaa tan ciida of keessaa qabdu hin hir'attu. Yoo lakkoofsa lafaatii fi lakkoofsa namaatiin 29 taatellee Rabbiin biratti 30 jedhan. Namni lakkoofsaan 29 Ramadaana yoo soomellee Rabbiin biratti 30 ta'a jedhan Rasuulli sallallahu aleyhi wasallam. Warroota Rabbi carroomsee colloomse keessaa tokko warra Ramadaana tokko keessa taa'ee Ramadaana 10, Ramadaana 5, Ramadaana 30, Ramadaana 100 dhibbaa ol soomuu danda'utu jira. Iccitiin kun akkamitti akkana ta'e? Hadiisa sahiiha keessatti Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam akkana jedhan. Khaalid al-Juhanii sahaabaa jedhamu irraa hadiisni kun ka galmaa'e, Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam qaal, Man faxxara saa'iman kaana lahu mithlu ajrih. Namni nama sooma oole faxarsiise yookiin fursiise ajrii nama sanii qaba jedhan. Maal jechuudha? Namni ati fursiifte yookiin faxarsiifte kun sooma oole tokkoffaa. Sooma keessatti salaataa oole. Guyyaa salaataa oole san keessa tarii Qur'aana qara'aa oole. Tarii zikrii Rabbii itti dabalee, tarii ilmii qara'aa oole, waa barsiisaa oole yookiin da'waa godhaa oole. Ajrii lakkoofsi isaa Rabbi qofti dhaqqabuun oole ta'a. Sababa timira takka fuutee nama san afaan keesseef waan inni guyyaa itti oole sooma isaa, sadaqaa inni ooleen yookiin immoo salaata inni itti oole ajrii guyyaa san inni itti oole guutuu argatta jedha Rasuulli. Subhaanallah. Nama tokko qofa faxarsiisuudhaan yoo nyaachifte nyaanni kun hadiisa keessa Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam Man faxxara saa'iman gabaasa biroo keessatti namni nama sooma oole faxarsiise osoo habbuuqqii aananii yookiin habbuuqqii bishaanii illee ta'ee jedhan Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam mindaa namni sun itti oole argata. Garuu yeroo mindaa nama sanii fudhatu isa irraa fudhatamu yookiin isa fursiifte san irraa wanni tokko hin hir'atu jedhan Rasuulli. Sababni isaa maali? Osoo kennaan kun kennaa namaa tahe yoo nama tokkorraa fuutu nama san biraa ni dhabama wanni ati fuute sun. Garuu wanti kun Rabbi biraa waan qoodamuuf namticha san irraallee ajrii argatuu kee wajjiin namticha san irraa wanni hir'atu tokko hin jiru. Rasuula Rabbiitu jedha sallallahu aleyhi wasallam. Hadiisa Anas ibnu Maalik akkasuma Abdullah ibnu Abbaas Sahiiha Bukhaari Muslim keessatti jararraa galmaa'e keessatti Rasuulli sallallahu aleyhi wasallam kaana ajwada annaas, Nabi Muhammad irra arjaa namaati jedhan, ilma namaa hundaa olitti. Ma hamalat al-ard ajwada min nabiyyinaa sallallahu aleyhi wasallam, takka ardiin nama akka Nabi Muhammad arjummaa qabu baadhattee hin beeytu. Arjummaa Nabi Muhammad, Sallallaahu aleyhi wa sallam, Abdullaah ibn Abbaas wayta bifa itti godhee bocee bareechee nutti garsiisu, Nabi Muhammad arjummaan isaanii bubbee duumessa fudhattee fiidu fakkaatti jedhe. Bubbee fi duumessa, sababa duumessa duwwaa miti, duumessa bishaaniin ititee, gammoojjii duutee, dhaamtee jaamte, wayta itti roobee biqilchu fakkeessu san, Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam akka bubbee Rabbiin duumessaan ergu, bubbee sanuu ispiidii yookiin ariitiin isii ariitii cimaa ta'e, bifa saniin Rasuulli sallallaahu aleyhi wa sallam arjummaa Ramadaana keessa dabalu jedhe. Wayta kaanis arjummaa ni qabu. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu aleyhi Ramadaanni ol seennaan Jibriiliin wajji hariiroo isaan argatan, Jibriil Qur'aana Nabi Muhammadiin waan amma dura itti buuse qomaan osoo kitaaba irraa hin tahin Nabi Muhammadiif qaba, Nabi Muhammadi dhageeffata. Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam Jibriilii wajji taa'anii Qur'aana qara'uu biratti arjummaan isaan khayrii hojii gaggaarii dalaguun tan Ramadaanaan alarra wayta Ramadaanni seene dachaa sanii akka bubbee duumessa khayrii duumessa bu'a qabeessa. Fuutee guluftutti Nabi Muhammad khayriidhaan ariifatu jedhan salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Salafni duraanii sahaabaan isaaniillee kanumarraa dhaalan. Abdullah bin Umar Ramadaana keessa miskiinaa fi yataamaa malee takkaa faxaree hin beeku jedhan. Isa mana keessa taa'ee waa nyaatu jiru yookiin faxaru jiru. Yoo miskiinni tokko dhufee balbala dhadhahee kadhatee warri osoo inni quba hin qabne deebisan, osoo waa isaan kennin ka deebisan tahe, Abdullah ibn Umar galgala san osoo waan nyaanni bula jedhan aarii waan sanii. Yoo miskiinni tokko dhufee balbala itti dhahee kadhate, hanga isaa qofa irraa fudhatee saanii itti nyaataa jiru sanii wajji isaa kennee dabarsee kenna jedhan. Abdullah ibn Umar. Wakadhalika Aamir Sha'bi, khaasatan warri Banii Adiyyi, kaanuu laa yufxiruuna wahdahum abadan, kophaa isaanii faxaruun beekan jedha warri Banii Adiyyi. Namuu nyaata qabatee masjidatti yaa'a jedha warri Banii Adiyyi. Waan qabatan guuratanii masjida dhufanii nama wajjin faxaran jedhan. Ramadaanni ji'a khayriin hundi dachaa deebitutti waan beekaniif. Taabi'oota keessaa wa huwa min saadaati attaabi'iina wa min fuqahaa'i attaabi'iina bilkuufa Hammaad ibn Abii Suleymaan rahimahullaahu rahmatan waasi'a, sheeka imaamu Abuu Haniifaati. Abuu Haniifaan sheekni guddaan isaan irraa qara'an Hammaad ibn Abii Suleymaan, waggaa 18 Abuu Haniifaan isarraa qara'an. Hammaad ibn Abii Suleymaan ulamaa'a Kuufaa gurguddaa warra taabi'ootaa warra Anas ibn Maalik fa'arraa dhagahee ilmii sahaabaa Rasuula Rabbii irraa dhaale keessaa tokko. Hammaad ibn Abii Suleymaan Ramadaana hunda nama 500 kophaa isaa faxarsisa jedhan. Kophaa isaa nama 500 sooma fursiisee gaafa Ramadaanni dhumu hunda isaaniitiifuu uffata ciidaa bitee hunda isaaniitiifuu dirhama 100 kenna jedhan Hammaad ibn Abi Suleymaan rahimahullaahu rahmatan waasi'a. Sadaqaan Ramadaana keessa qofa osoo hin taane Ramadaana durallee sadarkaa namaa ol fuuti. Bu'aawwan sadaqaa Rasuulli Rabbii sallallaahu alayhi wa sallam wayta dubbatan, As-sadaqatu tutfi'u ghadaba Rabb. Dallansuu Rabbii sadaqatu namarraa dhaamsa, kamaa yuxfi'ul maa'u annaara, akkuma bishaan ibidda gubate bobahe dhaamsutti sadaqaan namni achii kennatu xiqqaattullee guddattullee dallansuu Rabbii namarraa dhaamsiti. Hadiisa biroo keessatti namni sadaqaa heddummeessu, namni tola ooltummaa namatti oolu kufaansa akka malee hin kufu, salphina akka malee hin salphatu Rasuula Rabbiitu jedhan. Gaafa tokko salafa keessaa warra taabi'ootaati manni irratti jigee, manni irratti kufee ummanni guutuun bahee iyyee jedhan. Namoota achi jiran keessaa tokko farda yaabbatee gulufee Sa'iid ibn Musayyib bira dhufe rahmatullah alayhi, min saadaati taabi'iina wa min ulamaa'i al-Madiina, ulamaa gurguddaa torban gadaa warra Madiinaa, torban ulamaa gurguddaa jedhaman keessaa tokko fiigaatti dhufe. Ibraahiim namni jedhamu manni irratti jigee du'ee jira jennaan, wallaahi hin duune jedhe. Akkamitti beekte jennaan, an Ibraahimiin isaa sadaqaa heddummeessu, isaa nama faxarsiisu isa beeka. Bifa kanaan du'e taanaan dubbiin hin taane jedhe. Fiiganii wayta mana irraa haadhanii mana caccabe irraa kaasan, homa tokko hin taane, qaamni isaa hin tuqamne, lubbuun isaa hin baane jedhan. Dubbiin iccitiin eessa? Namni sadaqaa heddummeessu kufaansa akka malee hin kufu jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa biroo keessatti sadaqaa isin achi kennattan Rabbiitu isinii guddisa, xiqqoo isin achi kennattan Rabbiin guddisee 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 hattaa takuuna mithla jabali Uhud, haga guddinni isii gaara Uhud gahu jedhan. Guyyaa Qiyaamaa timirri takkittiin ati kennatte gaara Uhud fakkaatee dhufa. Fuudhaa takkittii yookiin gurshaa takka nama afaan keesse gaara Uhud ta'ee fakkaatee dhufa guyyaa Qiyaamaa. Warri jiyoolojii gaara Uhud wayta mazzanan ulfaatinni gaara Uhud toonii biliyeena 45 ulfaata jedhan. Gaarri Uhud duniyaa gubbatti toonii biliyeena 45 ulfaata. Kun ka duniyaa gubbaatti toonii biliyeena 45 jechuun waan laafaa miti. Guyyaa Qiyaamaa sadaqaan takka ati achi kennattu haga gaara Uhud guddattee guddattee Uhudin taate. Guyyaa Qiyaamaa guyyaa namni sadaqaa miti subhaanallaahi waan xiqqoo takka barbaadu keessa yeroo sadaqaan ati nama sooma oole tokko afaan keessu hagas gahee guddatee dhufu hin barbaaddu. Kanaaf Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam dubbii tana qofatti hin gabaabsine. Sadaqaan gaaddisa guyyaa qiyaamaati. Kullu insaanin tahta sadaqatihi yawma alqiyaamah. Namni hundi guyyaa qiyaamaa gaaddisa sadaqaa isaa jala ta'a jedhan Rasuulli sallallahu aleyhi wa sallam. Gaaddisni sun hagam gaha, hagam qabbanaa'a, hagam namatti tola gaafa achi geenye qofa agarra. Kanaaf namni nama sooma oole faxarsiise dubbii laafaa miti. Sooma isaa qofa osoo hin taane ajrii, salaata, hojiiwwan gaggaarii inni guyyaa san itti oole guutuu fudhata. Yoo har'a fakkeenya nama tokko faxarsiifte ati guyyaa tokko keessatti keetii fi kan nama saniitii walitti Ramadaana guyyaa 2 soomte. Yoo nama 3 faxarsiifte Ramadaana keetii wajji walitti 4 soomte. Ramadaana tokko keessa teessee Ramadaana waggaa afurii yoo nama 10, 30, 50 faxarsiifte hoo nama 100 faxarsiifte eessa dhaqa? Ramadaana tokko keessa teessee Ramadaana 100 soomuun hojii laafaa miti. Tarii Ramadaana 100 umriin keetuu dhaqqabu ta'a. Ramadaana 100 jechuun waggaa 100. Garuu nama tokko sadaqaa takka godhattee qaltee haga humna keetiiti yoo nyaachifte namuma 100 Ramadaana 100. Allaahu Akbar! Dubbii tana yoo afaaniin dubbatan laaftuu fakkaatti. Garuu guyyaa qiyaamaa gaafa namni bitaa mirga laalee homaa dhabu san guyyaa san namatti mul'atti. Sadaqaan balaa balbala balaa 70 namarraa cufti jedhan Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam. Balaa ibiddi si gubuu, konkolaataan siin garagaluu, mabraatiin yookiin ifaan si qabuu, bishaan si fudhatuu, manni sirratti diigamuu, dhukkuba akka maleetiin qabamuu, balaawwan duniyaa gubbatti lakka'anii hin dhumne balaa kana namarraa cufti. Ammas bu'aa sadaqaa Ramadaana keessa qabdu keessaa soomni namaa hanqina hin dhabu, mucuca hin dhabu, qaawwa hin. Sooma wayta soomtu jecha fokkattuu jetta ta'a, ilaalcha fokkattuu laalta ta'a, sagalee fokkattuu dhageessa ta'a. Wantoonni kunniin immoo faaya Ramadaanaa si harkaa kukkuta. Faaya Ramadaanaa ka hodhu, ka bakka san suuphu immoo sadaqaa galgalaa, afaan miskiinaa, afaan yatiimaa, afaan nama hiyyeessaa, harka qalleeyyii ati afaan keessu, faaya Ramadaanaa si harkaa ciccite san hodhee akka inni guutuu ta'ee Rabbiin bira dhaqqabu godha. Inni biraa ammoo namni sadaqaa heddummeessu qoma isaatu dhiqama, Zanbii isaatu irraa bu'a, sadarkaa isaatu ol ka'a, Rabbiin biratti jaalatama. Kanaaf aalimtichi beekamaan ummata Muhammad Zaynal Aabidiin Aliyyi ibn Huseen radiyallahu anhu wa ardaah min aali beeyti nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam gaafa inni duniyarraa deemu wayta janaaza isaa gaggaragalchanii dhiqan dugda isaa kanarra gurraachinna argan jedhan. Keessatti duydi miidhamee gubbarratti ol bahee madaatu irraa mul'ate jedhan. Maal ta'e isaa duyda himatu hin garree gaafa duniyaa gubbaa jiru. Maal ta'e jedhanii wayta wal gaafatan gaafa duniyaa gubbaa jiru miskiina 100 dhoksaadhaan akka namni isa hin agarretti harcee yookiin duqeetii yookiin daakuu daakeefi ofii isaatii dugda irratti baatee wayta warri Madiinaa balbala cufatee rafe miskiina 100 hunda isaaniitiifuu qoodee balbala irra kaahee biraa dabre jedhan. Warri Madiinaa namni 100 balbala bananii ganama duqeetii fudhatuu malee, daakuu fudhatuu malee eenyuutu akka achi kaahe hin beekan. Gaafa inni dunyarraa deeme Aliyyi ibn Huseen Zeynal Aabidiin ta'uu beekan jedhan. Rahimahullaahu rahmatan waasi'a. Isa kanatu wayta miskiinni itti dhufu jedhan. Marhaban bi sunduuqil aakhirah, baga dhufte yaa sunduuqa aakhiraa jedhee keessa kaahata jedhan. Yaa man yaxmilu cannii zaadii ilal aakhirah, yaa nama siinqii ani aakhiratti itti fayyadamu na dura baadhatee na dura keessu jedhe akkaawuntii aakhiraa jedhee waama. Imaamu Ahmad ibnu Hanbal, Ahmad binu Muhammad ibni Hanbal, imaamu ahli sunnati wal jamaa'a ilaa yawmil qiyaamah. Imaamu Ahmad gaaf tokko isaanii ta'anii kitaaba dubbisan qixxaa lama mana keessaa qaban. Miskiinni tokko dhufee balbalatti dhadhahe. Lafti Ramadaana. Qixxaa qaba akka itti faxaru deeman fuudhanii kennaniif. Deemanii kitaaba dubbisan. Osoo isaan kitaaba dubbisan ka biraallee dhufee balbalatti dhadhahe. Harka jala qabannaan ka silaa obboroo yookiin suxuura nyaachuu deeman fuudhanii kennanii bishaaniin faxaranii bishaaniin sooma ka'an jedhan Imaamu Ahmad. Rahimahullahu rahmatan waasi'a. Rabbiin nama khayriin balbala isaa jalaa banamtee addunyaa har'aatillee dagaagee.